gaafa falmaa turu gidiraa meeqaatu narra gahamaa ture sodaachisa meeqaatu narra gahamaa ture yoo qabsoo itti gaabara sanitti maqaa garagaraa si maxxansu ati abaa'oo dhajuu waan garagaraa si kaa'u bara wayyaanee gaafa qabsoo inu deerinnatiin halkanii guyyaadha na cinqaa ka turte gaafa qabsoo inu waan ichitti qabsoo itu gidiraa ummata keenyaati kan hin dubbadde an waggaa 3 jechuudha eegaan sammuun koo boqonnaan argatte keessattuu eegaa abiyyi gara gaggeessummaa dhufe hanga san duraatti immoo gidiraa meeqa waa hedduun harkaa ture gaggeessummaa gaafa dhufnu kaataatti dhufne qabna yaadaddaba jiru garamiin na deemta deesi gaafannaa maalif na jallifta maalif na jallifta yaa bada hireetoo garamiin na deemta deesi gaafannaa maalif na jallifta akkasitti dhageeffachaa guddachaa barachaa turre sagalee kana gaayoo gadi hin baane nama hedduutu hojii dhaba artistoonni kanaaf tokkummaallee rabbi nu haa kennu oromoollee wal nu haa taasisu wal jala nu haa oofu mee abbootiin keenyaas du'aayii godhaa yeroo hunda waa'ee oromoo qormaata oromoo ka jennu kana rabbii waliif nu haa galchu kanarratti tokkummaa keenya waan isaan tokkummaaf nu sirbaa turan Ali Birraan tokkummaa nu dhaamaa ture ilmaanaa dhabbaa waliif obboleeyya ilmaanaa dhabbaa waliif obboleeyyi maaliif wal jibbinaa akka ilmaan bineeyyi akka ilmaan bineeyyi. Hayyeegaa nama na cidhatti argamu argitanii jirtanii jabduu teenya adde Farihaa Aliyyiigaa hedduun keessanii beeytanii arra eeba kitaaba Usmaayyoo irratti shoora guddaa taphachaa oolte dadhabbii irra jirti yeroo muraasa qabdirraa mee Farihaa Usmaayyoo kamiin yaadatte? Tolee duraan dursee warra sagantaa kana qopheesse miidiyaaleen adda addaa asit dhuftanii sagantaa eeba kitaabaa kanarraa argamuudhaaf galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Artisti Usmaayyoo Muusaa seenaan isaa laayibaraarii guddaadha. Kitaaba qofa irratti barraa'ee waan dhumuu miti. Nama qabsoon Oromoo arra ga'uu kanaaf aarsaa guddaa kafalaa ture. Artistii albama isaa tolaan raabsaa ture. Xiqqeenya irraa caqasaa guddanne qabsoo keessatti sirba isaati ka dhageeffannaa gizee elementarii barannu high school barannu isa dhageeffachaati kan turre. Yaadaddaba jiru garamiin na deemta deesi gaafannaa maalif na jallifta maalif na jallifta yaa bada hireetoo garamiin na deemta deesi gaafannaa maalif na jallifta. Kanaaf takko artistiin Usmaayyoo Muusaa nama keessattuu gidiraa bara wayyaanee san keessatti saba kanaaf jee aarsaa guddaa kafalaa ture. Artistoota arra jiraniif dhaloota arra jiran kanaaf nama dhagaa bu'uuraa tahee fakkeenya guddaa irraa arkan ka hidhameus rakkatus tumamus waan fedhe tahus gadi hin jenne hedduudha jechuudha artistiin keenya kana keessa Usmaayyoo Muusaa isa tokko. Kanaaf Usmaayyoon mee adde Farihaa yeroo hamtuu san keessatti diina dura dhaabbattee mormaa turte Usmaayyoon akka qabsaa'etti si fakkiisi wanni siitee jira Usmaayyoon. Ani bar namni inni irraa fakkeenya fudhadhe bar gootota keenya Hacalii Calanqoo irraa eegalee warra baga dhumne juu irraa hin dhaladhee bar dhalootaaf bu'uura taanaa kajuu bar isaan irraa hin dhaladhe lamada Usmaayyoo faan caqasaa guddadhe akkam juu
hidhaa fi ajjeechaan hamilee nu cabsee karaarraa nu meessuu jira. Kanaan dhagayaa guddadheen. Kanaaf artistoonni keenya onneen godhuu keessatti qabsoon Oromoo akka daandii sirrii qabattee deemtu dhaloota kakaasuu keessatti kanaaf sirbi isaanii nuti akka hadiisaa caqasaa turre jechuudha. Maaliif caqabnaa xurree qabsoo Oromoo farra diddaa gabrummaa wayyaanee keessattuu gidiraa wayyaaneen uummata keenyarraan geesse usmaayyoo hidhaan dararaa turanii gidiraa meeqa argisiisaa turan san dhagayaan guddan. Kanaaf isaanirraa nu irra dhaloonni isaanii ilmaan isaanii mul'ata isaaniitiif haa qabsooyi. Anis waanuma abbaan kiyya godhuun godhe isallee gahuu baadhu. Kanaaf Usmaayyoo Muusaa tokkummaa lallabaa, jaalala lallabaa, oromummaa lallabaa artistoonni keenya keessattuu warroottan baha Oromiyaa warra kaleessa afaan Oromoo osoo hin dubbachuu hin dandeemu ja'amu yeroo jalqabaatiif afaan Oromootiin namni sirbe artistoota baha Oromiyaa artistoota afran qallooti. Kuni dhaloota guddaa heegareeti. Kana keessatti arra Yoonis Abdullaahi umriin jira warra gaafa reediyoon afaan Oromoo ni cabsa ja'an san magdashoo ta'anii sirbaa fi ergaa dabarsaa turan kan. Afaan Oromoo bareeda saalaali afaan Oromoo bareeda saalaali sirbati baafannee tan dursa wallaali maali maali je'ee maali namuu ajabee yaanni kee maaliin jaana kanatti harkatti fulaadhee Haayile Sillaaseen gaa. Kanaaf bu'uura qabsoo Oromooti jechuudha jarri kun Usmaayyoo fi artistoonni akka Ali Birraa faayyoo ka fudhannu taate. Tokkummaa lallaban onnee uummata Oromoo keessa jiran daandii qabsoo hunda nu akeekaa turan. Kanaaf nutis gaadhaloonni irraa mul'ata isaanii galmaan gahuu qabnaan jira. Ilmaanaa dabbaa walii kokoleeyyaa ilmaanaa dabbaa walii kokoleeyyii maaliif wajjibinaa akka ilmaan bineeyyii akka ilmaan bineeyyii. Hayyee yeroo tokko Farihaan lubbuun hin jiraattu jedhamte har'a sanundi dabre goota kanarratti argamuudhaaf maal si dhaqa? Bara wayyaanee gaafa qabsooynu deelinnatiin halkanii guyyaadha na cinqaa ka turte gaafa qabsooynu waan ichitti qabsooytu gidiraa uummata keenyaati kan hin dubbadde maaliif namni nama ta'ee kan jiraatu namummaan kee kabajamuudha qaba eenyummaan kee kabajamuudha qaba. Anis keessattuu gaafa uummanni kiyya Oromoo Somaaleerraa buqqa'u shira TPLF fi hoggansa federaalaa yeroo san tureen dubartiin teenya gudeedamaa lafa keenyarraa buqqa'aa gidiraan tahamaa ture san akka dubartii haadha daa'imaa takkaatti akka intala Oromoo uummata kanarraa buqqaatetti roorroo kana diddaadhaan nama falmaa ture. Gaafa falmaa turu gidiraa meeqaatu narra gahamaa ture sodaachisa meeqaatu narra gahamaa ture. Yoo qabsooyte gaabara sanitti maqaa garagaraa sii maxxansu ati abaa'oo dhajuu waan garagaraa sii kaa'u doorsisa meeqaan an waggaa sadii jechuudha eegaan sammuun koo boqonnaan argatte keessattuu eegaa abiyyi gara gaggeessummaa dhufe hanga san duraatti immoo gidiraa meeqa waa hedduun harkaa ture yeroo daa'ima kiyya tajee afurii faadhaan as Adaamaa keessa na barbaadanii uffata kee jijjiirradhu kanuma kalee miidiyaa irratti dubbatteen saniin waan hin kalee jeesaniin dogongoree ji'i ibsa kanniin aan jedha hin kannuun jeen ani kaniin dubbadde waa'ee fedhii kiyyaa osoo hin taane waa'ee rakkoo uummanni kiyya keessa jiru waan ta'eef lubbuun tiyya ta'u uummata saniin caaltu waan feetanarra fudhadhaan jeen daa'ima ji'a afuriin qaba. Kanaaf rabbi hamdii arra as gahee san hundi dabarte kana gahuu kiyyaaf rabbiif galanne haa gahu. Kanaaf warra kalee isaarraa waa hedduu barannaa boruus waan hedduudha itti fufnee hojjannaa jechuudha. Gaariidha adde Faree seenaan kee hangana dhumuu miti inuma maalii yaannee dookumantariidhaan seenaan ati dur goote san hundi waliin qabamee dhugaa Fareehaan har'a lubbuun jiraattee as dhufu nama eega du'e qofa akka aadaan nuti qabnu aadaa fokkottuun nuti qabnu nama eega du'e hayaadan aarsaa adde Faree Aliyyi kafalaa turte yeroo san diina dura dhaabbattee waa hedduu dubartii teenya Oromootiif fakkeenya qabu hedduun gaggeessummaa gaafa dhufnu kaataatti dhufne qabna keessattuu waa hedduu jira. Waa hedduu daleeyde seenaan kee hangana dhumuu miti gamanuma waadanuu galta fuuldura yaadanuuf kan nite dookumantarii hojjenna ayyee galatoomii Faree haa ta'e.
duraan dursee baga guyyaa kana geenya isiniin jechuun barbaada. Usmaayyoo Muusaa nama xiqqeenya keenyaan sirbasaa caqasaa yeroo high school baran yeroo university baran qabsoo ittiin barree fi qabsoo nu barsiise goota Oromoo kan silaa galanni isaa kanaa oliiti. Kanaaf guyyaa kana yaadattanii warri sagantaa kana qopheessan duraan dursee galata argadhaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Artist Usmaayyoon dhaloota har'aatiif bu'uura guddaa nama kaa'e yeroo hunda onnee fi sammuu teenya keessa nama jiru nutis nama dhageeffachaa qabsoo keessa waliin ture sadarkaa kana gahe. Kanaaf intalti isaa warroota kana hunda qindeessitan hundinuu galatoomaa jechuun barbaada. Waan isaa waa hedduu yaadachuu dandeenya. Yeroo hedduu sirbisaa sirba kalee qofa osoo hin tahin kabaruutiifis hafuula duraatiifis yaadaddaba jiru garamiin na deemta deesi gaafannaa maaliif na jallifta yaa bada hireetoo garamiin na deemta deesi gaafannaa maaliif na jallifta Kanaaf akkasitti dhageeffachaa guddachaa barachaa turre sagalee kana gaayoo gadi hin baane nama hedduutu hojii dhaba artistoonni. Kanaaf dhaloota boruutiis artistoonni dhaloota hegereetiis qabsoo nu shaakalchiisanii akka fuula dura deemnu nu godhanii tokkummaa nu dhaamanii akkuma har'a wal cinaa dhadhaabbanna kanatti tokkummaallee rabbi nu haa kennu. Oromoollee wal nu haa taasisu wal jala nu haa oofu. Mee abbootiin teenyaas du'aayii godhaa yeroo hunda waa'ee Oromoo qormaata Oromoo ka jennu kana rabbii waliif nu haa galchu. Kanarratti tokkummaa keenya waan isaan tokkummaaf nu sirbaa turan Ali Birraan tokkummaa nu dhaamaa ture Nuhoon tokkummaadhaan nu dhaamaa ture. Ilmaanaa dhabbaa walii kokoleeyya ilmaanaa dhabbaa walii kokoleeyyi maaliif wal jibbinaa akka ilmaan bineeyyi akka ilmaan bineeyyi. Kanaaf jaalala akkasii waa kennu. Anis akka mataa kiyyaatti akka nama dhuunfaatti kuma 30 dhuunfaa kiyyaa bitadhee jira. Kan kanarraa hafe bakka kitaabni kun gurguratti haala mijeessee magaalaa nan jirus dabaladhee godina Harargee Bahallee dabaladhee bakkoottan kitaabni kun gurguramu hundatti yaadaanis gochaanis nan deeggaraa cinaan dhaabbadhaa. Isa kanaaf galata guddaa gochaa artistoota erga duunee qofa waliin boonyuu Yoonis Abdullaahi kan bara afaan Oromoo reediyoo cabsajaan sirbaa ture kan afaan Magdashoo keessa taa'anii sirbaa ture namni beeynani jira. Isaan sanillee reefuun asitti harkee dhaynee gaafannee jajjabeessinee hancufti idaa galaanaati qunceen wal gargaartee arbahii likkuma ja'an waan xiqqoo qabnu yaada guddaa gochuu dandeenya. Artistii dadhabaa gaafa akkanaa eebbisnu dadhabaa nu keessa jirus gargaaruu qabna wal utubuu qabna. Galatoomaa ulfaadhaa.